ይህ የህዝብ ለህዝብ ኮንፈረንስ በእንቋ ከተማችን እንዲካሄድ ታሪካዊ እድል በማግኘታችን ከልብ እያመሰገንኩ በታሪክ በባህልና በደም በአጥንት የተዋሃዱትን የሁለቱን ህዝቦች ወንድማማችነትና አብሮነት የመበልጸግ ራዕይ ለማሳካት የበኩላችንን እንደምንወጣ በዚህ አጋጣሚ ቃል ለመግባት እወዳለሁ። ቆይታችሁ የተሳካ እንዲሆን እመኛለሁ። አመሰግናለሁ። ገዳገያ ስንከሄይ konferensii obbolummaa uummata naannoo Oromiyaa fi naannolee Affar daran cimsuuf qophaa'e kanarratti argamee ergaa baga nagaa dhuftanii dabarsuuf carraa argachuu kootiin gammachuu natti dhaga'ame maqaa koof maqaa uummata Adaamaatiin dhiyeessuun barbaada. Baga nagaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jenna.